akkam jirtu dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya kabajamo arraata biyyoolessa Oromiyaa irraa qophii oobdii yaadaa torbanitti tokko isiniif dhiyaatu kan guyyaa kamisaa adoolessa 4/2024 qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Egaan qophii keenya guyyaa har'aatiin dhimmoota adda addaa irratti mareenii taasisna. Wantoota isiniif kaasnurraa hubannoo waliigalaa siyaasa Oromoo mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo akkasumas impaayirittii sirna gabrummaa kalee bifa jijjiiree Oromoota irratti diriirsee ittiin bulchuu fi gadaa aangoosaa dheereffachuuf deemu maaliif deemaa jiru maal gochaa jiru kan jedhu tokko lamaan kaasnee miidhaa Oromoo ragaa jiru faana isinitti agarsiisna. Qophii kanaa torbanitti yeroo tokko kan guyyaa kamisaa sa'aa 3 irratti isiniif dhiyaatu qopheessee isiniif dhiyeessuun ani daandii lamoo fi jala kiyya jaalanii moonaa sabaa na waliin jiru. Egaa aga xumura qophii keenyatti nu waliin turaa jenna. Jaalanii moona baga nagaan nufte. Ayyee jaandaalee waxabajjiin ba'ee adoolessa yeroo jalqabaatiif wal arginee baga nagaan na'eedi. Ayyee galatoomi jaalanii moona. Egaa qophii keenya karaa feesbuukii, yuutuubii akkasumas tiiviitii fi raadiyoo argachuu dandeessu telegiraamii yoo feetan tiraambilii fi akkasumas illee tiwiitariidhaan yaada nuti dhiyeessinu yookiin immoo qophii har'aanni biyyoolessa Oromiyaa qabsoo bilisummaa Oromoo ilaalchisu akkasumas aggaammii qabsoo bilisummaa Oromootti taasifamu qolachuudhaaf yaadota dhiyaatan mara isiniin ga'uu irraa hordofuu dandeessu feesbuukii keenya kan kee 18 yookiin immoo 18 qabu fooloweerii qabu irratti fooloo akkasumas immoo laayik sheer gochuudhaan telegiraamii keenyas akkuma kana kan 32 yookiin 32.8K qabu akka join gootanii wanti nuti isinii dabarsinu wal biraan geessan maamila taatan yaada keessan nuu qoodan. Egaa yaada keenya isiniif dhiyeessina. Nu waliin taa nu jajjabeessaa hojii nuti hojjennu. Hawaasa Oromoon biraan ga'a isiniin jedha. Egaa gara maree keenyaatti ceena akkuma duraanuu maree keenyaa ka'ee gallu haala Oromiyaa keessa jiruudhaanii Oromiyaa keessatti wantoota torban kana keessaa fi xumura torban darbee raawwatan irraa isinii tuqna. Yeroo adda addaatti jalqabbii keenyaa akkuma wantoota Oromiyaa keessatti ta'an irratti xiyyeeffannu arras Oromiyaan maal keessa jirti ka jedhu irraa kaanaa kun immoo Oromiyaa keessatti sarbamiinsi mirga namoomaa akkaan jabaa ta'e gaggeeffamaa jira. Yeroo garaa garaatti kana ilaalchisee dhaabbanni adda addaa ibsa baasus paartiileen garaa garaas lammiilee irratti akka rakkoon hin geenye ibsus waliigalteen sadarkaa idil addunyaa fi heerri impaayirittiima keessatti jiru kan barcuma abbootii siyaasaa eegus lammiilee nagaadhaaf lola keessattis haa ta'u lolaan alattis eegumsi godhamuufi qaba kan jedhu haa kaa'u malee. Bilchiginnaa sana hundumaa isaarraa goree akkaataa isaaf ta'utti namni nyaata akkaataa afaan kaateetti liqimsuu danda'utti qabee nyaata heeras waliigaltee sadarkaa idil addunyaas waan cufayyuu akkaataa barcuma isaa tiksuufii danda'utti qofaa mijeeffatee gadi baaseetti fayyadame qe'ee Oromoo bulbulaa jira goolaa jira nagaa dhabsiisaa jira siigalee rakkoolee gurguddaan naannoo kanatti mudatu ajjeechaadha. Saamicha gubaatii manneeni hidhaa gudeeddiidha. Kanammoo aanaalee fi bakkoota ittiin Oromoonni amma rakkoo keessa jiran kana yoo kaasne kanuma nuyi odeeffannoo guyya guyyaa walitti qabannu qaba. Yoo dubbachaa oolle qophiin amma nuti sa'aatiin qophii kanaaf qabanne iyyuu ga'aa miti dhimmoota kanaaf jechuudha. Maaliif jennaan Harargee yoo dhaqxe jimaa isaa irraa saamaa. Namoota milishummaadhaaf gaachana sirnaatiif jedhee walitti qabee isa dide immoo reebaa warrumaa immoo uummata keessaa milishummaadhaaf yookiin gaachana sirnaatiif ba'an ammoo tajaajilaa maallaqa keessaniin waan nyaachisnu hin qabnu nyaachisaa nageenya keessan eeganii qawwee ittiin bitanna maaliidha jecha mana isaanii ittiin ijaarra jecha yeroo innis maallaqa irraa saamu agarra warra didu reebaa hidhaa kaan immoo maallaqaan adaba. Rakkoolee gurguddaa Oromoonni achi keessa jiran baay'ee rakkoodha. Fakkeenyaa fi kanneen akka ona gubbaa qorichaatti Oromoota hedduu hidhanii jiranii. Kana malees ba'aa Shaggar aanaa dugdaa maqii kan yaadannuun rakkoolee baay'een achi keessatti ta'aniin addatti bakka Jaal Battee Urgeessaa lubbuun isaanii sirna kanaan itti darbeedha.
agar aalle namoonni gadi baahone ajjeefamu hidhamu dararamu qe'ee isaaniirraa buqqa'u qabeenyi isaanii jalaa manca'u hin dhaabbanne jechuudha. Aanaa kana keessatti waan si ajaa'ibu jimaata darbee waxabajjii 28 namni dargaggoon tokko barii tokko malee hidhame haati isaa akka isaa akka baastuu fi maallaqa jaarsummaatti ergatta silaa yeroo hidhamtu maatiin kee yookiin firoottinni kee jaarsummaa aangaa'ota isaanii bira dhaqu. Maallaqa 30,000 qaamolee nageenyaa ofiin jedhan sanaaf kennitee kadhattee sanumaan baasta. Maatiin maallaqa sana waan hin kafallee fi dargaggoon kun rakkina isaasii galee rakkina maatii isaas qalbii isaa irra goos boris deebi'ee hidhamuu akka danda'u waan beeku of ajjeessii galera. Akka kanarra jira rakkoon naannoo sanatti Adaamaa ilaalte, Boosatii ilaalte, Booraa ilaalte naannoo sana keessa gara kibba baatti yoo dhufte Arsii lammaan keessatti, Baalee lammaan keessatti, keessumaa Arsii lammaan keessatti manneen gubuun, qabeenya namaa saamuun, ganda tokko keessatti mana 100 fi isaa ol gubuun, qabeenya namaa oofachuun, loon, re'ee, oolaa kana cufa fudhata. Itoo ati ilaaltuu qalatee nyaate kaan immoo fudhatee deema. Sirna akkasii jira agartee naannoo kana keessatti. Garuu har'a akka isaan ittiin dubbatan waan Oromoodhaaf yaadan itti fakkaachuu danda'a. Kan biraanii ka'eedhaa yoo ilaallee uummanni Oromoo 100,000 oliin hidhaa jiran sun ga'uu dadhabnaan har'as kanneen jumlaadhaan mana hidhaatti guuramaa jiran danuudha Oromiyaa keessatti. Kaaba Oromiyaa godina Walloo yoo fudhattee ilaalte nagaan qabu. Oromoon achi keessatti Finxaaleeyyiidhaan lolamaa, waraana bilisiginnaatiin lolamaa, qeesaa irratti saamichi ajjeefamuun, gudeedamuun, qabamee hidhamuun daran hammaatee jira. Kana malees bakkoota adda addaatti uummanni Oromoo dinagdeedhaan akka of hin ijaarreef, akka nagaa'uma iyyuu hin arginneef bakka nagaan nagaadha jedhee yaadutti illee walitti buusuu qabeenya isaa jalaa deeggartoota asteessaniitu waraana bilisummaa Oromoo dinagdeedhaan deeggartu jedhame saamichi maallaqaa geggeeffamaa jira jechuudha. Booranaa aga cinaaksanii Walloo kamiseetti bishooftuu jalli dabalate, Liban Cuqqaalaa dabalate, jarri kun cuftii rakkoo hamtuu keessa jiru, rakkoo waliigalatti himachuu hin danda'amne kan Gaazaa fi Yukireen warra sagalee qabu, warra Ameerikaan fa'a maallaqa biiliyoonaan Awurooppaa Yuuroodhaan eenyu bira dhaabbachaa jiran kan garuu aga kana keessatti rakkoon galma'aan jirre rakkoon ni jira. Gaazaa keessa ni jira. Garuu sanuma ta'aniyyuu sagalee hedduutu isaaniif dhaabbatee jira. Oromiyaan keessatti garuu wanti cuftii irraa cufame maqaa mootummaa Oromootiin rakkoon warreen afaan Oromoo dubbataniin Oromoo irra gahaa jiru daangaa kan hin qabne ta'eetu mul'atee jira. Uummanni Oromoo akkaan rakkoo hamaa keessa jiran jedha gabaabinaan waan itti dabaltu itti dabali. Jaaldaandii galatoomii haala Oromiyaa keessaa taatee tibbanaa waa hedduu kaasee jirta. Garuu amma yeroo namni irratti argamnu kun guyyaan har'aa kun adoolessa keessatti argamna. Erga dhufee sirni kun waggaa 6 kana keessatti taateen yookaan seenaan inni yakki hamaan inni qabu ji'a waxabajjii kana keessa maal ture jennee sikeensi yoo saalaallee ji'ni waxabajjii kun gochoota hamaa hamoo ta guyyaan raawwaturra seenaa mataa isaa addaa qaba. Yoo laalte ta'ee akkuma dhufeen guyyaa waxabajjii 19 maal jedhamu sani dhoohinsa boombii hiriira deeggarsa ammoo maal jedhanii waamameen lubbuun namoota hedduu darbee sani as deebisee namoonni paablik fiigar ta'an kanneen akka jeneraal Saaraa Mo'okonnin faani sirna itti galaafate yookaan immoo pirezidaantii naannoo Amaaraa fa'a kan itti nyaate haga waxabajjii 19 wareegamuu weellisaa artisti Haacaaluu Hundeessaa haga ga'utti waxabajjii 29 sirna nyaataa dhufee jechuudha. Kanarraa kaasee sanii asis immoo sabaaf sablammii hedduu irratti yakka duguuggaa sanyii hedduu kan raawwatee fi wareegamuu artisti Haacaaluu Hundeessaa irraa jalqabee hanga dhumaatii abbootii gadaa karrayyuu haga jaalbattee urgeessatti haga har'a amma aniif siyaasofnu kana keessatti ilmaan Oromoo 1,000 sirna fixaa turetu jira jechuudha. Kanarraa ka'uudhaan guyyaa waxabajjii 29 wareegamuu artisti Haacaaluu Hundeessaa irraa kaasee
maaltu ta'amee hoo jenneetiin ilaalle inni jalqaba guyyaa dildii yookaan immoo riqichi Itoophiyaa fi Oromoo walqunnamsiisu guutumaan guutuutti tootaalii adda ciccite jechuun hin danda'ama. Sanirraa dabalatee immoo iyyuu guyyaa abbaa irrummaa isaa ifatti labsatee yakka duguuggaa sanyii Oromoo fi gara kaabatti ce'ee uummata Tigraay irratti labsee badiiwwan san hunda raawwate sirna ta'ee naannoo badhaa kanumaa wal qabatee taateen tibba kana keessa guyyaa sadan yookaan immoo torbee kana keessa raawwatame yoo jettee kumatuu kaastee gubaatii manneenii jiraa, gubaatiin qabeenyaa jiraa, hidhaan jiraa, doorsisni garaagaraa jiraa, qabeenya saamuun jiraa, ajjeechaan jiraa jechuudha. Ajjeechaa suukanneessa. Kanumaa wal qabatee amma gara giddugala Oromiyaa kana keessatti manneen yookaan immoo qabeenya hawaasaa gubaati kan turanii yookaan qabeenya qonnaan bultoota gubaati kan turanii inni biraa immoo iyyuu sirni kun erga dhufee karoorsaa bosonaa natti fakkaatee bilxiginnaan abbaa yoo taatu faannoo finxaaleyyiin amaaraa buchillaa bilxiginnaati yookaan isaan tudhale waan ta'eef warra kana wajjii wal ta'uudhaan aanota daangaa naannoo amaaraatti irra jiranii uummata Oromoo irratti yakka duguuggaa sanyii waliin ta'uudhaan kan raawwatanii fakkeenyaaf kaaba Shaggar aanaa darraa keessatti doorsisa hamaa qabeenya hawaasaa saamuu, loowwan oofachuu, midhaan saamuu, kaafe immoo qabeenya uummataa gubanii deemuun kun ta'aa ture. Inni biraa immoo gara lixa Oromiyaa kanatti lixa Wallaggaa aanaa mana Sibuu keessatti baajaajii fi dokdokkee waraana bilisummaa Oromootii reeshina ittiin geessita. Isaan deeggartaa yookaan isaan ittiin deemaa tiraanispoortii warraati geejjiba warraati jedhanii jumlaan fuudhanii walitti qabaniitiin hin guban jechuudha. Kanarraan ka'ee hawaasis dallasuu keessa akka turetti. Inni biraa immoo iyyuu gama hidhaatti yoo sii darbu hidhaanii tibba kana keessa erga marii biyyoolessaa jedhanii cidha kiiloo 4 godhachuu eegalassanii asitti hammaateeti kan itti fufeetiin hin jiru jechuudha. Keessattuu amma naannawaa akka fakkeenyaa fi lixa Shaggar aanaa Jalduuf keessatti waraana bilisummaa Oromoo deeggarta ilmaan keessantu miseensa waraana bilisummaa Oromooti jedhanii uummata jumlaa hidhaa kan jiranii godina Qeellan Wallaggaa Ona Gidaamii keessatti hidhaa fi doorsisni hammaateeti kan jiru. Inni biraa immoo godina Horroo Guduroo Wallaggaa aanaa Jimmaa Gannatitti hidhaan saamichi wantoonni garaagaraa itti fufeeti kan jiru. Egaan ilmaan Oromoo magaalaa Finfinnee keessa jiranis armaan dura hidhamanii achi buutee dhabamsiisaatti kan jiran yookaan immoo mana hidhaan isaan hin beekne kaan immoo moonaa waraanatti hidhaatti kan jiran. Godina Baha Wallaggaa aanaa Saasiggaattis namoota jumlaan hidhaatti guuraa kan jiran. Kana malee illee wanta garaa nama nyaatu keessa godina Qeellan Wallaggaa aanaa Anfiilootti daa'ima umriin isaa waggaa 9 ji'a 2 olii hidhan. Namni tokko hidhamuudhaaf atiliisti kiraateeriyaa qabaa. Kun immoo iyyuu mirga daa'immanii cabsaniiti daa'ima umrii 9 ji'a 2 olii. Daa'imti kun waraana ta'uu hin danda'u. Nama siyaasaatis miti. Osoo nama siyaasaa siyaasa fedhee jiru osoo deeggaree iyyuu mirga daa'immanii as intarnaashinaal dhiittee daa'ima mana hidhaatti guuruun kuni wantoonni akkanaa kuni sirna kanaan adeemati kan jiru. Inni biraa immoo godina lixa Shaggar ona Baakkoo Tibbee keessattis hidhaan hammaateeti kan jiru. Kanuma walqabatee tibba kana wareegamu artist Haacaaluu Hundeessaatiin walqabatee iddoo garaagaraatti namoonni garaagaraa yaadannoo artist Haacaaluu Hundeessaa jedhanii waxabajjii 29 bifa ittiin kabajan keessatti namoota tiisheertii Haacaaluu uffatan barattoota iddoo garaagaraatti fakkeenyaaf keessattuu naannawaa Finfinnee kana keessatti sulultaa, sabbataa, hoolotaa, mooraa yuunivarsiitii kiiloo 6 keessatti barattoota Oromoo jumlaan hidhaati kan jiran sababa tiisheertii Haacaaluu. Garuu asii immoo waan si ajaa'ibu keessaa miidiyaan warri qabatanii jiran kuni faawundeeshinii artist Haacaaluu Hundeessaa jedhanii ETV Waaltaa faanaan osoo hin dabarsan jechuudha. Nama tiisheertii isaa kaawwate immoo asitti hin hidhan jechuudha. Kun egaa akka sirna kanarraa wanti gaariin hin eegamu hidhaanii Oromiyaa keessa akka tuukaaste kumootama 1,000 kan hidhamaan jira. Naannawaa Finfinnee qofa mana hidhaa 30 jira jedhama yeroo ammaa kanatti jechuudha. Kan immoo iyyuu as buute yookaan immoo bakka ittiin beekamnettidhaan kan moonaa waraanattidhaan kan mana gandaattidhaan kan mana barnootattidhaan kana waan lakkooftee bira geessuu miti. Kana malee illee ajjeechaan iddoo garaagaraattis akkuma itti fufetti jira.
ajjechan sukannesan lixa shaggar aana abuna gindabar keessatti godina kibba lixa shaggar aana bachodo tole sadan soddo keessatti si namoonni namoota heddu ajjeessatti kan jirani godina wallagga baha iddoo garagaraa keessattis aanota garagaraa keessatti namoota ajjeessatti kan turani osoo murni bilciginnaa gara oromiyaa kana daawwannaaf garas deemtee jirtu asiin garanaani nama ajjeessaa garanaan immoo waan akkanaa raawwachaa turani. Kana malee illee immoo iyyuu kan dagaddee bira ture tokko magaala naqamte keessatti manneen jiraattota ajaja mana murtii malee sakatta'uun qabeenya saamuun gara lixa oromiyaa kana keessattuu itti fufeetu yookaan immoo hammaateetti kan jiru. Inni biraa immoo iyyuu taatee guyyaa kaleessaa taatee suukanneessaa magaala Adaamaa keessatti mana 2,500 ji'a darbe kana keessa gabaasaa turre irraa haasa'aa turre dubbachaa turre yeroo garaagaraatti mana 2,500 ilmaan Oromoo erga irraa buqqisanii irraa diiganii asitti guyyaa kaleessaa uummata karaa nagaatiin dhimma kanaaf gaafiidhaaf ba'e daataan yookaan ragaan hagammaatti jiru namni 7 ol kan du'ee fi inni biraa immoo iyyuu nama du'e kana keessaa dubartiin ulfaata akka keessa jirtu kan himamaati jiru. Kana malee illee namni tokko hospitaala erga galee achitti kan lubbuun dabarte jirti. Lubbuu namoota irraa fi miidhaan qaamaa hedduus kan akka ga'eetti jiru. Egaa sirni kun sirna naaziti Hitler karaa san irra deemaa ture waan ta'ee fi roormaappii akkamitti akka kennamee fi erga dhufeerra maal akka hojjechaa ture armaan dura haasofaa turre waan ta'ee fi taateewwan tibbanaa gabaabinumaan kana fakkaatti jaalaki. Ayyee bareeda waan Adaamaa wal qabatu hedduun irraa haasa'uun danda'ama. Ammoo naannoo rakkoo impaaritii keessatti sin tuqnaa rakkoon hin jiru. Egaan akka waliigalaatti bilchiginnaan seeraan ala deemee seeraawaa of fakkeessee qaama hojjechaa jiru waan ta'eef kanaaf kanneen kanaan olii ilmaan Oromoo yookaan immoo saboota bilchiginnaa hin fudhannu yookiin gaaffii sirraa qabna jedhanii dura dhaabbatan kamittiyyuu afaan qawwee itti naanna'u akka danda'u waggoottan 6 darban kan agarsiiseera jechuudha. Afaan qawwee itti naannessuudhaan gocha namni qawwee baatu tokko fakkeenyaaf si bulchuu dirqamaan sin bulcha jedhu tokko afaan qawwee itti amanu tokko raawwatu ajjeessichaas ta'ee waan fedhe sirratti raawwachuudhaan warreen kutatanii hojjechaa jiran ta'uu ifaadha. Uummannis kana beekuu danda'u qaba jechuudha. Warra jijjiiraman miti jarri kun. Gama biraatiin rakkoo kana kan dhalchee rakkoo siyaasaati. Dirree siyaasaa dhiphisee anasii beekaa dagaagsee bilchiginnaan as bahuu isaatiin qabsoo uummata Oromoo butuu isaatiin butee deemuuf uummannis isa kan dura dhaabbachuu irraan kan ka'e maalif natti namantanii na jalan deemtani kan jedhuun ammoo bobbaan waraanaa jabaan Biraanuu Juulaafaatiin humna adda addaa qindeessanii bobbaasanii fincila uummataa jabeesse. Waraanni bilisummaa Oromoo sanatti kan jabaatu kun. Sana qolachuuf ammoo waraanni bilisummaa Oromoodha tarkaanfilee garaagaraa of ijaaruu, uummata isaa barsiisuu, olola bilchiginnaa cabsuu, maaliif akka qabsaa'u Oromoottis ta'e sadarkaa idil addunyaatti agarsiisaa diina gama kamiiniyyuu humna waraanaanis ta'e humna waraana waraana bilisummaa Oromoof akkasumas siyaasa waraana bilisummaa Oromoo hariiroosa balleessuuf socho'u immoo aleelee rukuchaa jira jechuudha. Ajjeesaa jira irraa eeggaa jira jechuudha. Akka kanaan amma zoonilee muraasan sii kaasaa. Zoonii kibba ba'aa keessatti yoo fudhannee ilaalle martii keessattuu xabajjii 29 bakka 2 rukutee 13 ajjeesee 5 madeesee qawwee akaama 2 fi meeshaa booddeettafaa isaan hidhatan SKS yookiin immoo sa'a kaasaa 1 irraa eeggate. Silaasaa yeroo haasa'anii meeshaa booddeettafaa akka qaamni qabsoodhaaf dirree jiru hidhatutti kan isaan sii kaan warreen meeshaa caccabaa baatan kan jiran. Isaan irraa garuu SKS hiika waraanni bilisummaa Oromoo jechuudha. Jarumarra. Gama biraatiin zoonii ba'aatiif zooniin arsadee waliin ta'e humna waloo waliin qindeeffachuudhaan lola waliin qindeeffachuudhaan aanaa Fantaallee keessatti loltoota bilchiginnaa maqaa adda addaatiin godinni ta'a argee aanaa Hancaarirraa gara aanaa Fantaalleetti bobba'anii waraana bilisummaa Oromoo dura dhaabbachuuf rukuchuuf bobba'an waraanni bilisummaa Oromoo aleellaa jabaa irraan ga'e ajjeesee madeessee lama harkaan qabee jira jechuudha. Qawwee wajjin lama harkaan qabee jira. Kan biraan waxabajjii 29 kaammaa Fantaallee 30
29 aanaa dugdaa 28 aanaa dugdaa keessatti iddoo sadiitti tarkaanfii jajjabaa fudhate. Boboon hedduu irraa eegee boojee madeessee injifannoo boonsaa galmeesse. Ammas kan biraan guyyuma sana magaalaa jalatti itti seenee ganda Tuuchii Raasaa jedhamtu sa'a 11 aleellaa jabaa irratti fudhateen du'a madoon adabe. Madoo isaanii fi du'a isaanii gaariitti fe'atanii yeroo isaan hospitaala gashanii yaalchisan qabatamaatti wanta argameedha. Zoonii Kibbaa aanaa Bulee Woraattuu Waxabajjee 29 tarkaanfii fudhateen qawwee akaamaa 1 dugda diinaa irraa eegeera. Zoonii Arsadee dhumatti yoo deebine Waxabajjiima 29 Birgeediin Caffee Tumaa Cibraan Eerar Kormaadha. Waraanni Bilisummaa Oromoo naannoo sana Diban Cuqqaalaa raakee aga dhufee Boosatiif Fantaalee jala naanna'u. Jarri kun tarkaanfii boonsa argitee naannoo Liban Cuqqaalaa Bishooftuu sana qabatee Finfinneetti dhiyoodha. Sana keessatti tarkaanfii jabaa sa'a 11 aanaa dugdaa fi booraa gidduutti aleellaa gaafa 28 jimaata irra ga'e sana aaloo bahuudhaa fi naannoo humna 240tiin Waraana Bilisummaa Oromoo dabalataan Sakatta'ubbaan Waraana Bilisummaa Oromoo aanaa dugdaa booraa gidduutti eeggate bakka Corree jedhamtutti eeggate tarkaanfii irratti fudhateen 69 ajjeese 26 madeesseera jechuudha. Woboon kanaaf dhimma kanaa sanaan erga leelellee karaattis eegee boombiif rasaasaan aleelee 4 olirraa ajjeese jechuudha. Waraanni Bilisummaa Oromoo humna isaa jabaa naannoo sanatti irratti agarsiise. Kaaba Oromiyaattis walitti fufiinsaanii erga Bobbaa Irbuushniigaa labsame jalbultiisaa Waxabajjii caamsaa 27 irraa kaasee walitti fufiinsaan kallattii adda addaan aanaalee adda addaatti Woboon zoonii kaabaa godina Walloo keessatti tarkaanfii fudhachaa jira. Tarkaanfii aanaa Arxummaa Fursee keessatti adoolessa tokko dhiingadda fudhateen yeroo darbe adoolessa tokko sana fudhateen wiixata jechuudha. Tarkaanfii boonsaa galmeessee jira. Zoonii Kibba Ba'aa aanaa Ajajuu keessattis adoolessa tokko tarkaanfii jabaa fudhateen injifannoo boonsaa galmeessee jira. Zoonii Kibba Gujii Lixaa aanaa Dugdaa Daawaa keessattis tarkaanfii fudhatee iddoo ajjeessee gariin madeessee qawwee akaamaa 2 irra qawwee akaamaa 2 fi rasaasaa akaamaa yookaan AKM kan kilaashii jechuudha 60 irraa eegee injifannoon naannoo guyyootan kana gidduutti jiru kana fakkaataa jechuudha. Kun kanneen quunnamtee arganne odeessa irraa fudhanne. Kaan immoo kan quunnamtiin irraa citee hedduusaa tarkaanfii Waraanni Bilisummaa Oromoo fudhatu kan Waraanni Bilisiginnaa immoo baqatee du'aa jiru bakka hedduutti waan jiruuf Woboon arras injifannoo akkuma kaleessaa irra jira. Borillee aga galma barbaachisaa ta'e kaayyoo fakkeeka sana bira ga'utti injifannoo isaatiin ni bobba'a ni deema yaada jedhuun qaba. Mee kana irratti nu edeeti gara eebbaa irraa xiqqoo waa jenneetu gara marii biraatti deebina. Ayyee jaaldaan galatoomi. Egaan akkumatu kaastee ergaa duulli bobbaa waraanaa Irbuushin ni garabsame asitti waraanni bilisummaa Oromoo zoonii hundatti lolaa jira ofirraa ittisuurraa ka'ee gara haleellaa yookaan offee fiicee jira jechuudha. Kana yeroo garaagaraatti irraa dubbataati kan turre. Ammuma yeroo ammaan ibsii dubbataa jiru kana keessatti iddoo garaagaraatti lolli gaggeeffamaa jira. Gara Lixa Oromiyaa kanatti iddoo tokko tokkotti lolli gaggeeffamaa jira. Kama torbee darbee yookaan immoo guyyaa sadan kanana qofa yoo laallee waraanni bilisummaa Oromoo zoonii Lixaa iddoowwan garaagaraa keessatti tarkaanfiiwwan adda addaa fudhateeti kan jiru. Kana keessa waraanni bilisummaa Oromoo zoonii Lixaa godina Qeellan Wallaggaa aanaa Sayyoo guyyaa adoolessa 3 loltoota diinaa 16 ajjeesuun hedduu ishee immooyyuu madoon adabeeti kan jiru. Kana malee injifannoo gara meeshaatiin jiru akaamaa 1 irraa hiikuudhaan galii dantaa qabsoo bilisummaa Oromootiif taasiseeti kan jiru. Akkasumas immoo waraanni bilisummaa Oromoo zoonii Lixaa godina Bunnoo Baddallee aanaa Makkootti loltoota diinaa hedduu du'aa fi madoon adabeeti kan jiru. Akkasumas injifannoo gara meeshaatiin jiru akaamaa 5 fi saakaasaa meeshaa isaan duubatti hafaadha kan jedhanissanii 2 irraa hiikkatee jiru. Kana malee lola kana keessatti loltoota diinaa hedduu ka ajjeese fi hedduu ka erga madeessee boodatti 5
booji'eeti kan jiru ittuma fufuudhaani waxabajjii soddoma godina baha wallagga aanaa billoo boshee keessattis tarkaanfii fudhateeni hedduu ajjeesee hedduu madeesseeti kan jiru akkasumas immoo gara giddugala oromiyaa kana keessattis waraanni bilisummaa oromoo zoonii giddugaleessaa godina garagaraa keessatti tarkaanfii fudhatee jiru akka fakkeenyatti yoo kaafne kaaba shaggare aanaa ucaalee keessatti loltoota sadi ajjeesuun lama madeesseeti kan jiru. Inni biraa immoo adoolessa sadi waraanni bilisummaa oromoo zoonii lixaa godina qeellan wallaggaa aanaa sayyoo keessatti 16 ajjeese jahammoo irraa madeessuudhaa fi loltoota bilisiginnaa sirna kana yookaan immoo barcuma Abiy Ahmed tiksuuf bobbaate injifannoo gaara meeshaatiin argate immoo akaama 4-10 galii dantaa qabsoo bilisummaa oromootiif taasiseeti kan jiru. Akkasumas itti fufuudhaan waraanni bilisummaa oromoo zoonii giddugaleessaa kaaba shaggari adoolessa sadi loltoota bilisiginnaa yookaan immoo sirna koloneel Abiy Ahmed aangoo isaa tiksuuf bobbaate hedduu ajjeeseeti hedduu madeesseeti kan jiru. Egaan akkuma sii kaasuuf yaaletti iddoo garaagaraa yookaan immoo Finfinnee irraa kiiloomeetira 32 irratti lolaati kan jiru waraanni bilisummaa yeroo ammaa kana akkuma tu kaaste karaa bahaatiin karaa kibbaatiin karaa lixaatiin iddoo garaagaraa irratti lolaati kan jiru waraanni bilisummaa oromoo kunis immoo aga galma barbaade san gahutti lolli ittuma fufaa kanan jedhee keessaa jaaldaandi. Ayyee galatoomi waan bal'aa kaaste maaliif jennaan bilisiginnaa karatti qabdee irraa dubbattu nama danqa maaliif jennaan bakka dubbatu dhaaban jirre dhaaba qilleensarra dhaaba immoo miidiyaadhaa fi qawwee qofarra jiru kan sammuu dhalootaa keessa kan sammuu uummataa keessa hin jirre waraanni bilisummaa oromoo. Akka inni miidiyaa isaatii fi warreen kan biraadhaan ololu miti qabsoon bilisummaa oromoo argitee intalli beetii jedhamu tokko intarviyuu tokko irratti yeroo haasoftu waraanni bilisummaa oromoo asii galee akka eenyuun bilisoomsuuf qabsaa kan jedhu tokko akka isaanii oromiyaa mara oromoodhaaf jedhu garuu naannoo wallaggaa jiru waan jedhee jirti kaasti jechaa. Akka kanattiin waan duudaa kishaafaa ala agarsiisuu hin dandeenye yookaan ammoo. Konkolaataa warra aangawootaa beektaa kan ala dhaabbatte keessatti hin ilaalle keessan agarre inni gommaa sana waan sana akka nama kaateetti yeroo dhugaa jiru dabsan miidiyaa aga kana bobbaafate namoota siyaasaa aga kana bobbaafate garuu sana keessaa waraanni bilisummaa oromoo Finfinnee irraa kiiloomeetirii 5, 6, kiiloomeetirii 30 kan hin caalle irratti lolee injifannoo argamsiisaa jira. Kun immoo seeruma bulchiinsa biyyaa keessatti osoo wanti tokko ittiin naannoo tokkotti ta'e iyyuu wantumti tokko namni dhuunfaa tokko iyyuu waa godhee nageenyaaf rakkoo waan ta'eef qaama biyya bulchuuf yaaddoodha. Maaliif nageenya uummataa tiksine wanta ta'eef. Har'a garuu teeriterii qabiyyee lafa bilisiginnaa nam bulcha jedhee kaa'ate irrattitu waraanni bilisummaa oromoo leenjisee hidhatee tarkaanfii barbaachisaa fudhatee. Injifannoo galmeessaa jira jechuudha. Meeshaa irraa eegee boojee. Kana keessatti waan naannoo ati sayyootti yookaan immoo aanaa sayyoo keessatti tarkaanfii fudhatame itti kaasti tokko irraan sii kaasa. Miidiyaan isaanii yeroo adda addaatti xiyyaarri dhufee xiyyaarri jalqabeera. Naannoo Naqamteetti dirree xiyyaaraatu hojjetame kan Damdooloon eegaleedha. Kaleessa gaafa lolaa. Xiyyaarri dhufee ofirra naannee deebi'e osoo hin qubatin ofirra deebi'e jechuudha. Gaafa kana jennu hawaasa achi keessa jiraatee tajaajila danqaa sa'aatii sanaa isa mudateef waan jennu hin qabnu rakkoon isaanirra ga'u rakkoo keenya. Garuu ammoo aga kana akka inni akka afaan isaatiin tuttufu ganna qotoon taane lafarratti waan biraadha qabatamaan jiru jechuu jedheen xiyyaarratu ofirra deebi'e. Lola sana naannoo dirree xiyyaaraatti dhiyaataadha. Bu'uu hin dandeenye hin deebi'e. Miidiyaan isaanii garuu waan biraa oolulaa jechuudha. Otoo uwwisa miidiyaa fakkeenyaaf Laallibalaatti maalitti waama xinnoon tokko teenyaan haala balalii maaltu akkas ta'e jedhanii maxxansaa turan. Waraanni bilisummaa oromoo amma kana lafatti gadi qabeetu hojjetaa lafatti gadi qabee isaaniin jijjiira micciira. Ammoo xiyyaara sanaanis
kan deddeebi'aa jiran kan namdoonnoo yoo fudhanne kaabinoota isaaniiti. Kaabinoota isaanii, qondaaltota isaanii, ajajoota waraanaati malee Oromoo yoo ta'e har'a ishii qabu iyyuu sabbata hiiksisanii gibiraaf gidiraadhaan walaloo Zalaalem Abarraa tokko nama yaadachiisa beektaa. Amma gibiraaf gidiraa waan adda addaatiin walitti qabanii maqaa garaagaraatiin irraa funaananii rakkachaa jira. Kanumti baasiitiin deemuu rakkoodha. Xiyyaaraan kan deemu isaan jechaa. Gama biraatiin waraanni bilisummaa Oromoo humna loluutiin cinaatti humna siyaasaa, humna fayyaa leenjisee eebbisiisaa jira jechuudha. Kanammoo zoonii madda albuudaa, zoonii aaraa madda albuudaa dhiyeenya kana zooniiwwan woboo 8 ta'an keessatti edaame marsaama jalqabaatiin lola loluun cinaatti uummata Oromootiin waa wayyu, siyaasa Oromootiin waa wayyu, mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti qabsocha tarkaanfachiisuu ni danda'a. Dhaloota ilaalchicha dhaalchisee Oromummaaf Oromiyaa dhugaatii fi namoota ofiis jabaatee tarkaanfatee namootas qopheessuu bifa danda'uun jaallan ofitti fudhatee jaallan achi keessaas leenjii kenne yeroo eebbisiise agarraa jechuudha. Gama siyaasaatiin barnoota haala Oromoon keessa darbeef keessa jiru, impaartiin keessa jirtu barbaaddu, jiyoopolitiikaan gaanfa Afrikaa maal fakkaata, addunyaan maal nurraa barbaaddi, haala addunyaa ammaa immoo uumaa jiru kan baroota darbanii wajjin keessaa'uu xumura bara 1980 fi jalqaba 90 sanaan wal qabatee har'a maaltu jira? Waan jedhu wal bira qabee sana keessatti Oromoon immoo maal dhabee? Yeroo bilookiin lama addunyaarra ture kan US fi USSR ture keessatti maaltu ta'e? Har'aoo haala amma addunyaa kanatti deemaa jiru humnoonni adda addaa raadaarii US jala ba'anii opereet gochaa jiran kun dhiibbaaf maalii isaan adeemsa jiru irratti qaban cufa bifa xiinxala qabuun gahummaa qabuun qabsoocha tarkaanfachiisuudhaaf leenjii laatee fi jiraa, barnoota laatee fi jiraa. Hooggantoonni keenyas kan hojjechaa jiran asirraan haa galatoomanii jechaa haala kanatu jira. Mee isa kanarratti kanumaan goolabnee waan itti dhufnutti dhuftee yaadatti laata. Imala piipiin gara Oromiyaa lixaatti goote irraa waa haasa'eetii viidiyoolee tokko tokko agarsiisneetu itti deebinee yaada laanna fudhadhu. Ayidee jaaldaandii galatoomii egaa gara imala piipii Oromiyaa kanatti osoo hin darbinii. Jecha takka qofa jedhee tanaan achi darbaa. Innis maal inni akkuma tu kaastee waraanni bilisummaa Oromoo zoonii madda albuuta miseensota haaraa osoo hin ta'in leenjii ogummaa fayyaa leenjisaa ture eebbisiisetti kan ture. Egaan akkuma waliin beeknu iyyuu waraanni bilisummaa Oromoo inni hidhatee jiru diinarraa lolee hiikee diina hidhachiisuun aadaa isaati. Inni biraan immoo iyyuu lolaa barannaa barachaa lolaan immoo dhaadannoo isaati. Egaa dhaadannoo kana mirkanaa'e jechuudha marsaa jalqabaatii fi warroota yookaan immoo miseensa waraana ogummaa fayyaa baratanii leenjisee gara dirqama ixaanutti bobbaaseeti kan jiru. Isa kana asumarratti dhaabbatanii qabxii isa ixaanu yookaan marii keenya ixaanutti yeroo darbu piipiin Oromiyaa akkuma waliinuu beeknu gara lixa Oromiyaa kana imalteeti kan turte. Imala kana keessattis kaabineen Oromiyaa guutumaan guututti jechuu dandeenya pirezidaantii Oromiyaa kan jedhaniin Shimallis Abdiisaatii fi namicha kaleessa uummata waraana bilisummaa Oromoo balleessuu fi uummata Oromoo dhabamsiisuu qabna jedhe kana Fiqaadu Tasammaa warra kanatu garas deeme. Egaa akkuma maaliif deemanii yookaan immoo akkamitti deeman wanta jedhuufi akka isaan itti deemanii ifa gala maal inni beekamaadha. Tokko qajeelfama yookaan ajaja Abiy irraa fudhatanii at the same time yeroo isaan gara lixa Oromiyaa kana deemanii inni immoo gara magaalaa Dasseetti wajjin deemaatti kan turanii kuni akka waliigalaatti maal agarsiisaa wanti jedhu wanta haaraa addaa tokko hin qabu. Innis akkuma beekamu amaloota abbootii irree keessaa yookaan immoo gochoota abbootii irree keessaa bakka warraaqsi tokko jirutti suuraa ka'ee yookaan immoo viidiyoo waraabbamee deebi'ee miidiyaadhaaf facaasuun kuni holola abbootii irreeti waan ta'eef, hojii abbootii irreeti waan ta'eef isaanis kanuma raawwatanii. Kana malee illee
fiqaadu tasammaa dhimma kanaa waan deemaniif ifaan ifatti himee ture. Maaliif akeeka isaan deemaniif wantoota afran tokkoof. Tokkoffaa uummanni kuni ergaa sirni kun dhufe yookaan immoo piippii kun bilchaginnaa kun dhufe lixa Oromiyaa kanarra caasan isaanii waan hin jirree fi uummata gowwoomsuuf sossobuuf uummata iddoo biraa isaa warri kun iddoo san ni jiranii haa jedhaniif fakkeessadhaa fi uummata ittiin burjaajessuuf waan deema fakkaata. Inni lammaffaan immoo iyyuu akeekni lammaffaan hawaasa idida addunyaa ittiin gowwoomsuudhaaf isaa warri kun lixa Oromiyaa keessallee hin jiranii waan jedhaniif hawaasa idida addunyaa ittiin gowwoomsuuf. Inni sadaffaan immoo daballee yookaan kaadiree isaanii fiqaadu tasammaa ifatti dubbatee jira. Daballee abdii ittoruuf kaabinota isaanii iddoo biraa deeman lakkii mootummaan kun nun baasu jedhanii warra jalaa gara galuudhaaf ta'an iddoo immoo yookaan immoo waraanni bilisummaa Oromoo hin geenyetti caasaa ofii achirra dhaabatanii asitti jajjabeeffachuudhaaf wanta godhame fakkaata walumaa galatti jechuudha. Egaan akkuma waliin beekamu murna kanaaf yookaan sirna kanaaf roadmaappii bocee warri kennee fi Gimboo sabaatti Biraanuu Naggaatii fi Andargaachoo Cigeeti. Kana keessatti jaaldaan diwaan lamaan tokko naa qabadhu roadmaappii isaan kennaniif keessaa. Inni tokko aangoo keetiif wanti yaaddoo ta'u hoo jiraate dhaaba abaa'o fi TPLF seenaa godhuu qabda kan jedhu. Kana namni martuu hin beeka. Warri hin beekanii qaamni beeku hunduu inuma beekaa jechuudha. Maaliif paabliikaalii miidiyaa garaagaraatiin dubbachaa turan warri iyyuu dubbachaa turan jechuudha. Seenaa gochuu qabdaa. Yoo warra kanan godhin Itoophiyaa kallattii nu barbaannu yookaan Itoophiyaan kallattii barbaannu sanatti deemuu hin dandeessu kan jedhaniin jechuudha. Inni lammaffaa immoo maal jedhaniin ifatti sabboonummaa Oromoo dadhabsiisuudhaa fi hayyoota Oromoo lixa Oromiyaatirraa dhufan yookaan jiran dadhabsiisuu qabdaa jedhanii waan kanatti kennan. Yoo laaltee jiraatte sirni kun akkuma dhufeen gara lixa Oromiyaa kanarratti haga sadarkaa siijii nyaata yookaan immoo gargaarsa mirga namoomaatiif godhamu hunda irraa cufee, neetoorkii irraa cufee, ifaa irraa cufee, infiraastiraakcharii haga karaa hunda ga'u cufee manneen barnootaa uummata nagaa dhoggatee kasaamu ka ajjeesu haafu sirna kana godhaa beetu har'aas deebi'ee waan uummataa hojjetu fakkaatee achi dhaquu jechuun waan hin fakkaanne. Kanaan osoo hin ta'in Addisuu Araggaa ifatti ba'ee godina Afran Wallagga keessaa caasan keenya hin jiru, caasan keenya badee jira jedhanii waraana 40,000 ol ka ta'u raayyaa ittisa biyyaa ka jedhaniissani achitti bobbaasanii uummanni kuni yookaan immoo iddoo naannofti kuni haga guyyaa har'aatitti uummata koomaandii poostiin bulu akka waan caasan isaanii achi jiru hojii misoomaa hojjechaa jiranitti achi dhaqanii dubbachaati kan jirani. Egaani waan baay'ee dubbachuun hin danda'ama. Yeroo qabnu wajjin wal qabsiise haasaa isaanii osoo dhaggeeffannee boodatti deebi'ee dubbadhe yaada jedhuun qaba. Ayyee gaamee waan lixa Oromiyaa irratti deemaa jiruuf akka waliigalaatti Oromiyaa keessatti deemaa jiru kaasneerra lixa Oromiyaa keessatti wantoonni ati kaaste sirriidhuma. Egaa meeshaanuma duraa waan tokko tokko osoo itti nida'in akkuma tu jette viidiyoo tokko laalla. Iddoo jiraataniif maqaa keessa yoo fira keessan ta'e nu ibsitanii baay'ina qabeenyi isin jalaa badee qabeenyi keessan kun immoo akkamitti akka badee gaggabaabsaa nu himaame. Godinni koo Horroo Guduruudha. Ani aangoo kun bulchaa. Qabeenyi na jalaa badee kunii waraanni mootummaa asii gadee baddaarraati dhukaasaa dhufee lafa gubaa dhufee mana gubaa dhufee asii gadee dhuma namoota ari'ee fidee dhufee. Bakka kana yeroo inni ga'utti wanti tokko yalan jiru baqannee lubbuudhaatiif dhufanii warra ariyaan shanii qallabdee shanii wajjin jiraatteetta shanii qallabdeetta jedhanii akka kanaatti uummata ariyanii irratti dhukaasanii nurratti dhukaasaa jira asii gadi dhufanii mana bira ammaa ga'an nurratti dhukaaminaan lubbuudhaaf mana keessaatii baqannee asii gadi gara bosonaatti gadi seennee. Lubbuu keenyaatiif ijoollee keenya qabannee ijoolleen isheen kaan nu harkatti caccabdee isheen kaan immoo ayyallaa buutee akka kanaatti lubbuu keenya jalaa baafannee midhaan nuti qonne mana keessatti gubatee hankoo bichaanii boqqolloo bichaan kumtaala 200 hanga baree kumtaala 100 bishingaa fi boqqollootti kanatu na jalaa gubatee qodaan mana keessaa. Wanti tokko ittiin daarri koo daarri ijoollee koo saaxinii waan ani qabu waan tokko naanamne. Garaagarummaa mootummaa faana qabu misooma uummataa dhaabsisuun qabu.
lola saa mootummaa faana gochuu danda'a. Misooma ummataatti garuu qaamni kamiyyuu bu'uun irra hin jiraatu. Qaamni ummataaf nan qabsaa jedhu. Kanaafuu mootummaan keenya akka irra deddeebiidhaan ibsamaa turetti karaa nagaatiin rakkoo ummata keenya geessa jiru hiikuudhaan ummanni keenya karaa dimokiraatawaa ta'een akka murteeffatuuf karaa nagaatiin dubbii hunda xumuruudhaaf hojii bal'aa hojjechaa turee jira. Ammas cimsee hin hojjeta. Kanarratti ejjennoo cimaa qabna jecha. Qaamni karaa nagaatti dhufoo jiraate daandichi kiiloomeetira 100 yoo ta'e kiiloomeetira 99 deemnee nagaadhaaf fudhachuudhaaf nuyi qophiidha. Kan karaa nagaa deemmoo ummata keenya aqanqaale tanan diinatti dhiyeessee kenna. Gannummaa yookaan barcuma siyaasaa kadhuunfaa ofii teeffachuuf jecha shira adda addaa dalaguu osoo hin taane bu'aa uummata Oromoo yoo dursine rakkoon kun halkan tokkotti furmaata argata. Yoo bu'aa uummata Oromoo caalaa bu'aa barcuma aangoo siyaasaa tiksuuf hojjenna taate garuu yoomiyyuu furmaatan argatu. Deebbiin gabaabaan siif qabu kanuma. Egaa akkuma tuukaas ta'e yaadii ajjaa olaanaa abaaboo jaalmaroo dirribaadha. Gabaabinatti deebii waan bilisiginnaa waggaa ja'an kana fuuldurallee Oromoodhaaf deebisuudhaaf waan meeqatti bubbuu cufa sekendoota keessatti kan haammateedha. Sun furmaata argachuu qabdi. Egaa akkuma tuukaas ta'e lixa Oromiyaa irratti isaanuu akka dubbatanii duraanii gadi baatan nuun jedhu hawaasa keessan deeman nuun jedhu ammoo kunoo baardaariin dhufneerraa Gondariin dhufneerraa waan jedhu beektaa jette kuna hannate haasaa ture Abiy Ahmed. Amma isaanii haasaa wal fakkaataa fi gocha wal fakkaataa bilisiginnaan nagaadhaa. Impaayireettiin nagaadhaa. Bilisiginnaan immoo paartii misoomaati. Biyya misoomsuutti jira. Mootummoonni addunyaas ta'e miti. Mootummoonni kana ilaalaa deeggarsa hawaasaa qabna nuti. Waan jedhu kaasanii akkuma tuukaas ta'e aamilee akkuma itti gaafatamaan paartii badhaadhinaa Oromiyaa Fiqaaduu Tasammaadhaa dubbate isa kana barbaadu isaan. Daballoota isaaniitti aamilee ta'uu fi sabboontonni Oromoonni immoo kufaatii bilisiginnaa eegaa jiran abdii kutadhaa nuti jirraa. Isa jedhu kana akkasitti kanaaf deebii laachuudhaaf socho'an malee haalli qabatamaan Oromiyaan keessa jirtu kana miti. Garuu namoota siyaasaa akka isaanii keessatti yeroo hundumaayyuu aga abiddi dhufee isaanitti qabatutti abidda ollaa isaaniitti qabatee bobo'u kana badaa dhimma hin qaban. Maaliif abidda sanaa kan gubachaa jiru lafa jira. Uummataa fi loltoota isaan miindaadhaaf carraa hojii dhabsiisanii waraana qofa uumanii carraa hojii waraanatti godhanii itti fidan isaan kanatu gubachaa oola. Bakka bilisiginnaa fakkeenyaaf torbanarraa kaaseera sanni haasa'u kan namni konkolaataa 30tti tilmaamamutti isa deemsaa ture Fiqaaduu sanuu namni tokko oppireeshinii dhoksaadhaan qaamni aanaa fi godinaa osoo hin beekne. Walamantaa amma kanaan qaban beektaa ammi kun osoo kopheen hiikkatiin osoo ba'aan dugdarraan bu'iin duukaa kan deemu yoo ta'e nama tokkitti sanaaf. Nagaa maali jira ree? Lafa kana hundumaa ji'a tokkoo fi qulqulleessitee magaalaa keessa nama gidduu Abiy Ahmed Fiqaaduun fa'a yookaan immoo Fiqaaduullee carraa kana waan arginne Shimallis Abdiisaa nama keessa yoo deeme nagaa maali jira? Akka isaatti deemaa jirantu jira beektaa hawaasaa fi kan ta'u. Loltoota qabatamaatti mul'atanii diriirfaman malee qaamoleen seekuritii ta'an hojii kana du'uudhaaf yoo waan biraa dhufes ofii du'anii. Jara kana jiraachisuudhaaf maallaqa fudhatan yookiin immoo jireenya isaanii kanarratti taasifatantu jira. Maaliif jennaan yeroo waraanni bilisummaa Oromoo kaaba Shaggaritti booji'e dubartoota lammaan tokko asirratti agarsiisne arraata irratti maal jedhu haadha kiyya dhukkubsattuudha. Haadha kiyya gargaaruuf hin dhufee hojii kana galee filannoo dhabdee. Maallaqa xiqqoo argadheen maatii kiyya gargaaraa kan jedhutti ittiin seente malee. Sirnichaaf akka seen waan Itoophiyummaa fi kun biyya ijaarra isaan jedhan sanaan mitama dubbiin. Namoonni amma achi fuuldura deemanii akka godhan kun dhibee adda addaa rakkoo adda addaa gooyyoomsaaf dirqiidhaan isuma keessatti immoo rakkoo maatiin qabu sanattiin cufachuu yeroo isaan deemantu jira. Kanaaf rakkoo kana keessa hundumaatti darbameetu bilisiginnaan namoota akkasii walitti qabee hedduusaa kashalabboota hedduusaa rakkinni kan rakkise hedduusaa immoo dirqamaan karaa inni deemu dhorkatanii. Doorsisa geejjiba keessa jiraachaa kan jirudha jechuudha. Kanaaf amma agartee
nagaaf duudhaa fi kiloomeetirii hedduutti deemaa jirame. Eessa deemanii nagaadhaaf fidu? Maaf nagaaf fidu barbaannan? Barcuma tokko irra teessetu nagaa fiddaam. Baay'ee deemuus hin barbaadu. Kana fakkaata, kanatu kana ta'a, kanatu kana ta'a. Isaan miti bor Ameerikaatti dhufuu danda'a. Amma waa'een diigamiinsa impaayera. Si galera. Isteetiin fakkaataa isteetiin Ameerikaa fedhiidhaan walii wajjin jiraatan kun gaafa dhiibbaa dhuunfaa dhuunfaa isaaniitti dhiibbaan adda addaa yoo irra ga'e wanni isaan gaaffii hin kaasneef hin jiru jechuudha diigamiinsa. USSR'n fudhadhu Soviet Union'iin akkasitti diigamte har'allee zoonii sana waraanni akka inni itti tufee jiru. Itoophiyaa isaan itti fufsiisuu danda'an kun sabaaf sablammoonni yoo xiqqaate gurguddoo ta'an ofii of danda'anii jiraachuuf barbaadan kun deebii siyaasaa argachuudhaaf dirree siyaasaa itti bal'istee maali yaada namni yoo jette malee olii gadi fiigiinsaadhaan taphattoota fiddee wajjin suuraa kaatee waa'ee Itoophiyaa kana haasofsiistee Prime Ministeeriin keenya Itoophiyaa maal fakkaata jettee waan nama politishiyaan hin taane iyyuu futbooleriin tokko nama tokko deeggaree dubbatuu hin qabu. Garuu ammoo mootummaan jechuun sirni murni bilchiginnaa amma aangoo irra jiru of agarsiisaaf inni hojjetu sadarkaa kanarra ga'ee jira jechuudha. Akkuma ati beektu istaadiyeemii hojjechaa turre. Istaadiyeemiin sirriitti hojjetame Itoophiyaa keessatti eebbifame isa kami? Akkuma gaanfa Afrikaattu Karwaandaa dhageenya nuyi. Istaadiyoomii Rwaandaa eengadda Kaagaameen fa'aatti jajaman Infantaanoon pirezidaantiin FIFA galateeffate isa dhageenya. Kanarraan kan hafe akkuma istaadiyeemii hojjechaa jirru Afrikaa akka kanatti gochuudhaaf maal maali? Uummati du'aa jiru hin ilaalamu as keessatti. Uummata du'aa jiraniif, uummata hidhamaa jiraniif eenyu gaafatamni? Maaf kanaaf deebii ta'uu dadhabe? Maaf kubbaa yookiin immoo kaanuu Daaneel Amokaash faati wajjin suuraa ka'uu isaan kanaa fi ambaasaaddiroota keenya maallaqaan bobbaasuun immeejii naannoo kanaa ol kaasuudhaaf tattaaffii hin jiru? Maaliif waan qe'ee hawaasa Oromootti taa'aa jiru hin ilaalle? Mana amma argitan kun, manni gubatan kun godina Oromoo Guduru Wallaggaa keessatti kanneen kana fakkaatan Fantaallee keessatti aga manni waaqeffannaadhaa gubatutti ga'e. Iddoo cufatti olitti akkuma kaasne mana iddoo gubate. Sanuu taphataa Oolaandii kan kishaafaa godhatee taphatu nama lammaffaa ta'e biyya Emiriis kishaafaa seeraa sanuu kishaafaa seeraa uffatanii deeman uffatee kubbaa miillaa taphata. So amma kana of agarsi tapha ijoollee Yebaazaar maali jettee lanii laata Isaayyaas Afaworqi Yebaazaar Mangistaar. Warra of agarsiisa akka baasaarichittis mul'achuu akka kanatti nama akkasii nama qaanii hin beekne garte paappayyaa dhaabaa biqiloota dhaabnaadhe lakkoofsa keessatti galfata lakkoofsa biileena keessatti paappayyaa waggaa sadii booddee jirmisaa tortoree badu waggaa sadii afuritti xumurame jechuudha. Gaaddisa ta'ummaan isaa iyyuu kan hin jirre lafuma itti dhaabbatu iyyuutti filataman qabne lafi isaa itti dhaabbatan kun waggoottan shanan kan agarte Abiyyi Ahimad naannoo waajjira isaatii. Naannoo waajjiraalee mootummaa biratti dhaqee suuraa kaa'ee biqilaa dhaaba. Waggoottan ja'an kana keessatti bilchiginnaan qondaalli bilchiginnaa dhaqee Oromiyaa keessatti gadi bu'ee kiiloomeetirii tokko gadi bu'ee dhaaba jedhamu lafa xiqqoo irratti ishii baranaati. Kana jechuun lakkoofsi isaan kanaan dura biileeniidhaanitu rikoordii goone jedhan kufaadhaa jechuudha. Eessa dhaabame biileenii sana ga'e? Nageenyaa. Kunoo gadi buunee hojjennee erga jedhanii jechuuf jedheen. Kanaaf akka waliigalaatti sobi isaanii maallaqaa fandii idil addunyaa irraa godhamuuf sana ammaarrachuudhaafitu deemu. Nageenya yoo ta'es nageenyi hin jiru. Bilchiginnaan karaa kanarraa ba'ee hin galinii miti kaayyoon qabsoo bilisummaa Oromoo. Bilchiginnaan aangoo irraa haa ka'uudha. Namni tokko asiin darbee achiin darbinii miti. Cufa isaanii sirnichi akka waliigalaatti rukutamee bututee aangoo irraa kee sirni biraan akka gad dhaabbatudha. Kana fiduuf immoo daandii hedduu deemuu hin barbaachisus. Akkuma jaalmarroon amma jedhan haasaan kun haasaa isaan BBC irratti xumura 2018 naannoo sana irratti haasaan gamnummaa dhiisanii, fedhii taayitaa isaanii dhiisanii, bolola aangoo qabaniif dhiisanii, uummata Oromootiif gatta'anii ni yaadu yoo ta'e halkan tokkotti furamaa jedhame. Erga jaalmarroon sana dubbatanii waggaa shanan kana keessatti maaltu ta'e
jetteyo ilalte jechitti ishin sun qofti furamu dadabun aga arratti wareegama isaan bilsiginnan ummatoromu baasa jira gama lubbuutif gama qabeenyaatin cabiinsa qol qalbiitif diinagdeeman caajiruuf iddoo ijoon sanaa jiru sana baqate bilsiginnan arras woggaamee qaboodde shiraxaxe irra dibaa irra dibaadhaan dhufee waraana bilisummaa oromoo goomsuudhaan mareesin jettan bakka qaamni sadaffaa kana biratti ga'uun keessiif akka ulfina biraatti akka waan biraasitti dhagaame miiroftee isa kaan immoo dhiistu waan tokko si laatanii si dhugsiisanii si nyaachisanii waati mallatteessisanii waan akkasii ture. Garuu immoo rakkoon daandiin imalli sun badiisaa dhufe sun gaaf sana osoo akka kanattiin furmaata argate arras akka kanattiin osoo yaadame tu deebii argata malee daandii dheeraa deemne maalii namoota bilisiginnaa walitti qabanii harka rurrukuchiisan miidiyaan ammi sun achi dhaqe hundumtuu itti yaadamee dhaqe funaaname arra miidiyaa gaazexeessitoota OBN's ta'e ETV hedduun isaanii warra isaaniif amanamoo ta'etu caffee lixee waraaba sagantaa hojjeta kan kanarraa hafe qophiilee akka sanaa fa'aa yoo deemte namoota isaaniiti beekamaadha paartiidha isaan gaazexeessitoonni kun. Akka waliigalaatti. Kanarraan kan hafe immoo namoonni waan tokko tokkochi keessaa hojjetan hedduun isaanii immoo waan hojjetanuun beekan barreeffamee kan itti laatamu kan addisuu Araggaa fa'aa qopheessan kan isaan beekan kan namni isaanii hojjete qofatu dhiyaata. Kanarraan kan hafe warri kaanii kararra dhaabbatanii qophii tokko jira yoo ta'an waraabanii hojjetanii editoriitti dabarsanii galuudha ofirra deebi'anii torbanitti tokko waan achi keessa jiru hin beekuu dandeessu. Galanii har'aata fi miidiyaa biraa ilaalu warri. Galanii ofii isaaniitti waan biraa ilaalu achirraa ilaalu kanarraan kan hafe waan hojii kooti jedhaniillee itti gammadanii hojjetan miti jechuudha. Kanaaf miidiyaa hedduu of dura kaa'ee inni hojjetu kun qophaa'amee dhaqamee tamsaasaa dhamee maallaqis kafalamee fandi ta'amee hojjeta miidiyaa keessa. Miidiyaaleen kun immoo uummanni miidiyaalee otoo yaada kenniif akkuma awaardii miidiyaa. Sirrii mite dhahee bilisiginnaan dhorkaa jiru kana maaliif dhorkaa rabee beektaa miidiyaa isaa waan uummanni feenee fi uummanni yaada kennuu fi dide uummanni miidiyaa sana fedhuu dide filachuu dide gaazexeessaa isaa filachuu dide miidiyaa masa dadhabaa rakkatee maal jedhee waanuma dhugaa tokko uummata biraan ga'u yaada adda addaa haasawu sana akka miidiyaa jabaa akka leencaatti fudhate inni garuu maallaqa hedduutti babaasee ga'umsa bu'a. Akka waliigalaatti kan asirratti kaa'u barbaade uummanni keenya bilisiginnaan bitaadhaan isa yaabu mirgaan isa yaabu bitaadhaan agalu mirgaan isa agalu isaan akkuma antoonni adureedhaan jette sani yaanni isaanis qeensi isaanis amalli isaanis isa maduriiti. Warra qabsoo bilisummaa oromoo sabboonummaa oromoo nyaatee Itoophiyaa kaayee ofii dagaagee jiraachuu barbaadu. Kun immoo hin danda'amu. Moniitard ta'aa jiru jirri. Bakka kamittiyyuu ilaalamaa jiru. Maaliif jennaan amma biyya ambaa kana keessatti bakka cufattiyyuu hordofamaa jiru. Bakka cufattiyyuu immoo isaasii dubbatan otoo hin taane erganiitu mariisifachaa jiru. Kadhachaa jiru biyyoota namoota dhuunfaa dhaabbilee isaa biyya keessaa alaa kan miti dubbii impaayirettii keessaa jechuu dha. Gabaabinaan kana jedhee waan biraatti dabarraa mee waan boordii filannoo bilisiginnaatii fi dubbii Biraanuu Juulaa akkasumas Abiyyi Ahmed fa'aa walitti qabiitii haala yerootiif jecha achumarraa ka'e. Isa booddee itti deebina. Ayyee akkuma tuu kaastee ajandaan piipiin sirni bilisiginnaa gara lixa Oromiyaa imaltee fi Abiyyi gara dassee deemee tokkumaa kana Fiqaaduu Tasammaa ifatti dubbatee jira. Kana bira osoo hin darbin duratti wanti deemamaa ture maa inni hoo jedhameetiin yaaddame akkufa waan beekanii fi ifaan ifatti kana deeffachuudhaaf jecha iddoo garaagaraatti ajandaa garaagaraa uummata uumaa akka jiran kan mul'atu. Innis maali yoo jette akkumatu irraa dubbachaa turtetti Abiyyi gara naannoo Amaaraa deemee Shimallis fa'aa gara lixa Oromiyaa kana deemanii jechuudha. Kana booda wanti hubatamuu qabu sirni. Mootii abbaa irree Koloneel Abiyyi Ahmed Oromiyaa keessatti haga waraanni bilisummaa Oromoo jirutti iddoo kamitti hidda gadi dhaabbatee jiraatee itti fufu tokkollee hin jiru.
kanam moyu isanu ifat amanani walgahi dienya kana opidio kanimmo worri tadio momal jerani durani kunta anini ka motummota kananno bulchanke sa warra kadri nanno kesa shimallis abdisa qofa kesa targame kana kabadula fa dabalate tanke satti biitu nuarka bade jirti jerani ifatti dubbatani yachu kanuma walqabate haasoni biranu juula media ratti dehnya kanakennesi injirra agarsisti male wanta biranu amma kana walqabate yero garagaratti shira garagara dadajiran amma dehnyu makana meshan isani yokan immo abi amar tolfate ango fitin erefachu tolfatu kesa bordi filanno biyalesa mana murti parlama bilcegina yokani warra hiriba momal jene namoni tiqossani kana kana dabalate tinin ango fide refachura wonto takana kana dawo amma tibba kana yola alle bordi filanno biyalesa ibsa base partilen didami tokko bilcegina fi abin dabalate misesa sani dabalatani bajata gudda argachu fi misesa dubartota fi qamidamtota war dabalatani nube siftanjede ibsekesa kura toko kofatu beseje chuda warri kuwanen malif kana goran jenne yola alle tokofa bordi biyalesa kana qama walaba fakkesani bordi biyalesa bilciginna kana qama walaba fakkesani asbasubi inni biramo bilciginnani enyu kana edp ra yokani mo opidio nanno le ra harraboda ati kardi baadinas fiditinin opidio tai bilcigina tai opidio ra bilcigina tai yedani wan ra guuratani misesa tawan baatani baajata bordi biyale sati kennusani kota yokani mo eddo olana fudachura fi wan ittiyadame tolfa me fakkata inni biramo kana sababu gorani partile garagara warrahumna inkamne qabanis yechuda sababa itti gorani bordi fiya abiyale satirra bekamti haqu yokan immo achi ari uf abba irma ofi jabe fachufi wantota tolfameda inni abiyi gara dasena nesi yero yo qabanne video tokoda wanne osoritti debine